Qiraatan waliin hin deeminaa. Waan maal maanaan isiidhaa maanaan gartee rabbitti amanuudha. Waliimaanu billaahi jenne maanaan rabbitti amanuudha. Ati yaaduudha je Allahan walilaahu huwa inni al-ilaahu isaatu macbuuda walilaahu almacbuudu ilaaha gartee gabbaramaa ta'e yaaduudha je qalbii yaadu haala tokko ta'een maal keessatti fi zaatihi hin jarjarin fi zaatihi wa sifaatihi hayyee maal jedhe duuna man siwaahu namni biraa adoo hafu namni biraa gabbaramuun adoo hafu qalbii keeysatti kana yaadu hayyee ammaas qulqulleeysuudha je cufa gartee gosa gartee ibaadaadhaa cufa gosa ibaadaadhaatu qulqulleeysuudha je ammaas ikhlaasaan dalagu salaata salaattu kana rabbii jecha qaraatii qaraatu rabbii jecha anwaa ibaadaadhaa cufaa'uun qulqulleeysuudha je rabbitti amanuun akkanama kullahaa lillaahi cufa siidhaatu rabbiif qulqulleeysuudha ammaas dhabamsiisuudha ibaadaa tana dhabamsiisuudha fageeysuudha cufa waan gabbaramuu siwaahu ta rabbi malee jiruurraadha owliyoota hundarraa dhabamsiisu rabbitti amanuu jechuun akkana rabbitti amanuu jechuun ati yaaduudha anna allaha rabbiin huwa inni isuma qofaatu al-ilaahu al-macbuudu ilaaha gabbaramaa tahee yaaduudha qalbiidhaan yaada haala tokko ta'een fi zaatihi wa sifaatihi wa af'aalihi waa dawla laa shariikaan giseen dhufin ittuma finna sanis raddan ala almu'tazilati warra mu'tazilaa sanirra raddii godhuudhaafi duuna man siwaahuu namni biraa adoo hafu namni biraa isa cinaa gabbaramuun adoo hafu wa tuklisa ta'taqida achirratti qiyaaxxafne ammaas qulqulleeysuudha cufa gosa ibaadaadhaa gosti ibaadaadhaa filagaa kanuma usulu salaasaa keessatti jeesan qulqulleeysuudha kullahaa kullihaa ibaadaa kanarraa badala godhee tawkiida cufa isiidhaatu lillaahi rabbiif qulqulleeysu tukhlisaa sanirra eenyuuf qulqulleeysu cufa gosa ibaadaadhaa rabbii qulqulleeysu rabbitti amanuu jechuun akkana ammaas dhabamsiisuudha ibaadaa tana maalirraa an kulli macbuudin siwaahu cufa waan gabbaramuu ta rabbi malee jirtuurraa dhabamsiisuudha ayyeem ammaas jaalachuudha ahla al-ikhlaasi warra toohiidaa jaalachuudha isaan jaalalloo godhatuudha ammaas rabbitti amanuudha jechuun akkami jennaan jibbuudha ahla shirki warra shirkiidhaa jibbuudha isaan xilaata godhatuudha rabbitti amanuudha fassan rabbitti amanuudha gizeeniif ijaan kunoo akkana ammaas jaalachuudha warra toohidaa jaalachuu qabda jaalallee godhachuu qabda jibbuu qabda warra shirkiidhaa xilaata godhachuu qabda jechuudha akkas diina akkas godhachuu qabda jechuudha xilaata warra rabbi gadi waa gabbaru kana maslahaadhaaf isaan as deebisuudhaaf laata xiqqoon gaa xiqqoon godhu yoo taate malee keeysa keetiin kaa akkasi jechuudha hayyee ka dubbanne kun karaa nabiyyallaa Ibraahimii jedhe allatii karaa nabiyyallaa Ibraahim kunuu ka lubbuu isaadhaa gowwoomsu man ragiba namni karaa nabiyyallaa Ibraahim irraa jibbe anaha ragibaan kun aniin dura dhufnaan maanaa jibbansaa ta'a fiin dura dhufnaan maanaa jaalalaa ta'a ilaan dura dhufnaan maanaa raja'aa ta'a ayyee وهذه خدبنا كوني هي الأسوة hidhannoo allatii خربين إسي أوديسه وهذه هي الأسوة. جمع دامنو نجيبه ساعة نتيبه.